ijoollee na ragaa nan tuffatiin ala namni takka nan tuffattu nan tuffatiin wannan sinitti jedhu wannan sinin jedhu wanti nan itti sinitti waan akkanumaan kiiloon kaafne wayii sinitti fakkaate wanti nan sinitti mangistiin biyya keenyatu sinitti ni mulu doktara biyyuu sinitti ni mulu wanti nan sinitti wanti nan sinitti want addunyaan tu sinitti ni mutu baali fiigte ila namichi tokkotu jedhan namichi tokkotu gurbaa tokkotti dhufe gurbaa maa kophaa deemtaa nama amma kanaa taate namatti fakkaate nama amma kanaa taate akkamitti kophaa deemtaa haati warraa kee jenna ani fuune ganaadha jedhee namicha gaafate immoo amma gaafa lafa baasutti eegamuu jedhee ni jedhama jennaan inni fuune suni amma dukkanni famootti neever hin fuudhuu jedheedhaan amma dukkanni famootti hin fuudhu namni tokko abjuudhuma akkamii abjuutan jedhe karooruma akkamii karoorsa abeetan mee namichi akkanatti hin jedhee gati mataatti raasee darbe neever namichi kun sammuu isaa rikkee miti hin jedhee ani kana hin jedhu eega yoo miti dukkanni faamoo mee faradaasidha Ega yoo miti dukkanni ifamoo hin jedhe ega yoo miti dukkanni ifamoo never abadan gurbaa hingoy fuudha kee tafa malee ila fuudha kee yookaan dhuguma siin jedha fuudha kee tafa malee fuudhuma keeti tafa malee dukkanni ifamoo fuudhuma kee tafa ati fuudhi oduma fuudhi laal biyyoo irraa dhufte biyyootti kee deebita tokko jedhan immooni ana isa bira darbe isa tokkotti gaafa dhagu namichi nama guddaadha gurbaa maal namichoo maal taate ijoolleen qabdu maal taate lafa kana kophaa kee kottaa jedheen akkuma sanaa namatti fakkaatee akkattuu ilaalan dhiise namichi amma arbaa gaansiin jedhe amma arbaa namni amma arbaa ga'u jira garuu dubbii haasaa bira kana ati kana hin jedhu jennaani kaa'ettan sinii deebi'a go'a namichi hin fuune ijoolleen qabu fuudhu malee ijoolleen godhadha wanta dullooma isatti fakkaadha jedheeni namichaan deebise jennaan laala ijoollee na dhagaa ijoollee na dhagaa nan tuffateena isuma dhugumaan isiniin jedha dhagaa nan tuffateena jennaan maaliif amma kana ammoon turte maaliif hin fuune naani arguu guyyaani maaliif hin fuune maaliif turte jennaan namichi guyyaan dhallisee hin nyaadhu kanaaf oduun dhalchi nyaachuun barbaada oduun dhalchi nyaachuun barbaada jedhee guyyaan dhalchi ijoolleetu na saamaa jedha ani kanan jedhu abjuun akkana buullan akkanaa kun karoorra akkanaa kun eessumaa dhufe Ametabe yaa Rabbi jennaan ijoollee ani waan tokko na dhibe immoo gaaffii natti ta'e waan tokko
wanti tokko gaafii natti ta'e wanti gaafii natti ta'e sun maali inni hojjettani ani dhiirrega yoo miti ijoollee kooti jedhee yaade beekan otuu garaan isaan quufin dhiirri ijoolleedhaan yaadu ilmoodha yaadu dhiirri habeet namichi kun garaa haadha qabaachuun ooluun jedhe aduu fuudhe aduu fuudhe garaan dhiiraa kun keessa bee garaan dubartii itti darbanatti fakkaata garaan haadha. Jiruu bara kana mee ka'eetuma maali ijoollee wanti sun akka lafa nan sakkare seetani hin sakkare kan namaa sinitti taasee kan kee hin jettanii mara ijoollee maal taatan jettanii dhaggeeffattanii kan kiyyees immoo hin jirani jireenyaan qaba waan akkanumatti naman jiraadhu jedhetti fakkaata isin akkanumatti hin jiraadhu laata an akkanumatti hin jiraadhu shukkaan kunuyyoo karooran uumame anis karooran uumame mushadee anan jiraadhu jedhetti fakkaate kotta inyaan kan koo tokko sinitti nima ko'a mucaa tokkotu gurbaa hin jedhee niitiin fuutu hin jedhee anis akkuma namicha sana niitiin fuutu jennaan isin fuudha jedhee sammeenaan yaa ijoollee waan tokko budii tokko sinitti hima jenna isin fuudha jedhee tammeedha isin fuudha jedhee maal akka ta'uuf na fuudha yooma sitti hin heeruma jedhee jedhee sila maal naa laatta muunna fuutee hin jedhee maal naa laatta na fuutee naan sila zayitii silaachuu nan dadhabe indoominii silaadha waan ijoollee yoona zayitiidha silaachuu dadhabe indoominii silaachuu dadhabu naan jedhe abe eega indoominii na laachuu Anu asumatti kowaa gondong ini nyadul ceri mo. Wah, ijoollee drama jireenya bara kanaa hingelabbaxame ani kanan jedhu qeeqonni bara kanaa waan tokko isinitti himamu na dhagaa qeeqonni bara kanaa wajaafa qulqulluu lallabuu dhiiftee eenyu lallabdi beektanii beentee lallabdi waanuma beekatu nama garrama wajaafa qulqulluu lallabuu dhiisani akka duraanii kan torbanitti tokko dubbisan san dhiisani be dhageechanii ay gudii dhabe wanti bara kana gudii Baka torbe duriyyuu torbeeti takka nu dubbisu tura torbeeti takka isiidhayyuu takka akka carraa takka nu dubbisu sarara takka amma wangeela dhiisanii beentuma lallaban madarakii guddaa irratti beentee lallaban madarakii xiqqaa irratti beentee lallaban beentee wangeela ta'eefi jedhame Ari kana jedha adara maamiruutti naayima ergaaga maaliifi wangeela raaffattanii beentatu wangeela sinii ta'e naa jedhiin inni kan biraa qeesiin bara kana wangeela dheeftee maal lallabde beentee lallabde beentee achiin baate beentee achiin korte beentee achiin buute Bentu baka Disa Wagila to me come bente kana do video megalate fada sila mal to hasama keso ta jara sebkati no bade ini kabira wana taza to kusitani ba isakare akawan sakare titina ndalina isakare yo manu ke gena tomure gena takayu nune marigo
tasakkaaramitti nama laalti isheen. Hey, ganaa ne omannu kee ganaa sa'aatii nama. Nana kan biraa tokko sanitti anima. Warri sabni bara kanaa keessattuu Itoophiyaa keessatti immoo jechuudha. Dhaloonni keenya waaqayyo leellisuu dhiisanii maal leellisan beektu? Zayitii leellisanii boosa. Bara kana beekte fi zayitiidhaaf darbite. Beekte fi zayitii dhiisa. Social media nuti jiru. Facebookiin beekte leellisa. YouTubein beekte leellisa. TikTokiin akkasii. Ortodoksiin qeesitii qabi guddaa beekte leellisa. Akkasumas immoo hiyyeessisi. Dureessisi. Ani kana dhibu. Hiyyeessi immoo hiyyeessa silaa. Dureessa kan dureessatu na dhibe. Bakka hiyyeessi jiru maafan hanqadhaa. Bakka hiyyeessi jiru maafan hanqadhaa jedhamu dureessi. Innumtillee waaqa leellisuu dhiise hiyyeecha wajjin zayitii leellisa. Ani kana jedhu zayitii kun bishaan se'an immoo qilleensa se'an immoo nyaata se'anii jira bu'uura jireenya. Utuu qilleensa dhabanii maal godhanii utuu bishaan dhabanii maal godhanii laata? Miinatti maal godhu? Utuu bishaan dhabame maal godhu? Waan hundumaafu dhiifama naa godha. Yoo namni kun godhe dhiifama laan nyaata koorraan badde isinitti haasa'utti. Maali? Nyaata koortuun irraan fakkifta. Badaa bakka asii deema. Booda namaa walitti nana hiixassee. Hiyyummaata wajjin hin bulu.